waaqayyo ilmoo gaarii namatti haa qabu jedha. Akkas jedhu miti abbootiin keenya. Mee micoon kunii waggaa 8 biyya Arabaa hojjette keessatti mana maal fakkaatu jechuudha dhagaadhanii haadha isheetiif armee isheetiif ijaartee meekinoo dhaggeeffadha sagalee isaanii dhugaa baay'ee tokko kan nama gammachiisudha. Sagalee isaanii kana sirriitti dhaggeeffadha maaloo. Deemtee kan jirtu yoo dhuftee nu dubbistuuf immoo gara mana kiyya kana dhuftee mana kanallee alhamdulillah kunoo laa mana ammaa keessa teenyu kanallee obboleettiin kiyya konsittiinaan ijaartee harmee kooti kunoo laa harmee koo keessatti boqottee itti gammaddee rabbi jannata firdoosii jannata rabbi haa kennuuf gaafa seenillee gaafa fuula rabbii dhaxxullee cinqii qabrillee rabbii immoo rakkisinii muraasee biyya lafaa irrattis immoo rabbi nama biyya guddisu rabbi nuuf taasisu. Gammachuu guddaadha gaarmee kiyyees boqochiistee kunoo mana kana fakkaatu si ijaartettii fi alhamdulillahi rabbiin nuuf guddise. Waaqayyo ammallee akkanatti si haa eebbisu. Eeyyeen kaa sittiinaa hojii ishii akkuma miidiyaa qofarratti osoo hin taane kinoo maatii isheetirree haala kanaan gammachiistee harmee isheetiif mana ijaartee waggaa 8 turte waggaa 8 keessatti harmee isheetiif mana ijaartee. Isaan gammachiiste jechuudha. Dursa irratti hundi keenyayyuu keessattuu ijoolleen biyya hambaa jirtan wanti hubachuu qabdan viidiyoo sittiinaa kanarraa wanta baay'ee hubatu jechuudha. Meeqaa keessanii biyya Arabaa abbaan keessanii qotiyyoo qambara keessaa baasee gurguree harmeen keessanii birrii sabbata isheerraa hiiktee yoo hanqatirree itti liqeeffattee biyya hambaa eega sin ergitee booda sin immoo bilbiluu fi dhiistanii bilbila keessanirree cufattanii abbaa keessaniin haadha keessaniin hodhuu buna bitadhu osoo hin jedhinii dhiira onlaayiniirraan bartanii jechuudha. Dhiira onlaayiniirraan bartanii kan birrii isaaf ergitan. Haadha keetiif buna bitadhu jetteen ergine abbaa keetiif waa kana godhadhu gaabii takka bitadhu jettee osoo hin ergini dhiira onlaayiniirraan barteef garuu qarshii achitti hojjattee ol fuutee ergitaa jechuudha. Dhugaas hin jedha ani dhugaa dubbachuudha fi mana madaamii keessatti wanna na qunnametu jira. Innis maal seetanii wanta kana irraa barattu jedheeni intala wayiitu jira. Intalittii suni gondoreedha jechuudha. Gondoreedha. Achiin amma gibbii tokko keessa hojjechaa turre iddoon ani hojjedhu sanii jaartii bira hojjechaa turte jechuudha. Intalli kun maatii isheetii erganii jiru. Erganii gurbaa wayiitiin wal barte jechuudha. Gurbaa sun immoo isheen gondorii inni gara baardaar jechuudha. Naannoo Daseeti garuu akkana ol dhufee jiraata. Achi intalli kun mucaa kanaaf in ergiti. Maatii garuu bilbilumayyuu hin bilbiltuuf jechuudha. Bilbila takkayyuu hin bilbiltu. Lakki bilbila bilbilii nagaa gaafadhurree yeroon ani jedhuuni maatii irratti yeroon bilbiluu cinqii natti haasa'uu birrii na gaafachuu danda'u jetteeti kan isheen bilbilarree hin bilbilleef jechuudha. Garuu turtii booda gara biyyaa deebite jechuudha. Intalli kun maatii dulloomaa qabdi. Haatillee abbaanillee kan dulloomanidha jechuudha. Achiin gaafa boqonnaadha gara biyyaa deebitu abbaan akkuma amma sittiinaa haati argitee lafa dhoofte kana abbaanis immoo halkanii guyyaa boo'aa ture. Maalan dhagee jedheeti kan inni boo'u jedhanii eega boqonnaadha ammoo akkana deebitee maaliif badde gaafa jedhaniini hojiitu naaf natti baay'atee bilbila na dhoowwatanii jetteeti jedhan kan isheen dubbatti. Garuu immoo intalli suni hojiin haa baay'atu malee bilbilli hin dhorkamne jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi bilbila kaardiitti guunnee bilbiluu dandeenya. Waayifaayi iimoodhaan dubbisuu dandeenya maatii keenya jechuudha. Garuu isheeni maatiin qarshii na gaafata yoon bilbilee qarshii naaf erginaan jedhu animmoo qarshii hin ergu
Achiin micoon suni gara boqonnaa galtee gara biyya Arabaatti deebite. Eegasii gara biyya Arabaatti eega deebitee booda abbaan waanaa biti jedhee gaafa gaafatu isas bituu fi hin dandeenye. Arra boru osuma jettu abbaan gaafatee hin beektu nama baadiyyaatti dulloome humnaan danda'ee hin deemu waan ta'eef intala koo farda naaf bitii jedhee gaafate jechuudha. Isheen farda sana bituu fi hin dandeenye sababiin isaa baay'ee qarshiidhaaf jarjarti garuu immoo nama biraatiif ergaa turte jechuudha. Abbaan sun osuma farda sana gaafatu bilbilas as deebitee bilbilicha hin cufattee bilbila hin bilbiltuu fi hin dubbistu. Sababiin isinitti meera yoon dubbisee qarshii na gaafatu jettee wanta sammuu ishee amansiistee fi maatii ishee hin dubbistu jechuudha. Eega turtii waggaa 4 booda eega akkana deebitee kontiraata ishee dirree fixxee haaromsiistee waggaa 4 dabalattee gara biyyaa galtu abbaan ishee jalaa boqate. Eega abbaan ishee jalaa boqatee kan dhageesse iyyuu eega biyya galteeti jechuudha. Maal siniin jechuun barbaade kan dursayyuu akka as geessan akka immoo as geenyu kan taasise tokko maatii keenya. Akkuma obboleettiin keenya kun maatii isheetiif dursa kennitee jireenya isheetirree gara Finfinnee jiraachuuf dursa kan isheen dursa tokko jettee mana ijaartee fi haadha isheetiif jechuudha. Maaliif jennaan haadha ishee kanaa kan asiin ishee kan ishee guddisee maatii isheetiif kan mana ijaartee isheenis immoo gara jireenya mataa isheetti deebi'uudhaaf kan deemte tokko eebbuma argattu jechuudha. Gaafa maatii keessanii haadha keessanii abbaa keessanii isinitti gammadu sinimtirree gammachuu argattu jechuudha. Garuu maatiin ofii kan nama guddisee eegaa qarshii liqeeffatee biyya hambaatti sin ergee sin deemtanii si waa hin gooneef taananii baay'ee keessi isaanii sinitti rifata. Kanaaf jennaanii micoon kun rakkattee wanta baay'ee taateti kan waggaa 8 isheen biyya Arabaa kana Saawudii keessa hojjechaa turte jechuudha. Muudannoo isheetirree kan dabarsite tokko lamaan dhaggeeffachaa turtan jechuudha. Garuu wanta hunda sana keessa darbitee maatii isheetiif mana ijaartee isaan gammachiiste. Haatis immoo eega ishee argitee gammachuudhaan kan isheen guyyaa osoo ittiin himne sila dhufteef baay'ee rifattee lafa dhoofte jechuudha.